bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa interbaandii 19 kiloheertzii 1524 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromootiin qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Du'aan boqochuu qabsaa hangafa artistii Nohoo Goobanaa ilaalchisuun Abaa'oon gaddatti dhaga'ame ibsee. Addi bilisummaa Oromoo Abaa'oon amajjii 18/2022 du'aan addunyaa kanarraa boqochuu artistii fi qabsaa hangafa Nohoo Mohaammad Goobanaatti gaddatti dhaga'ame ibsa amajjii 20/2022 baaseen mul'isee jira. Artistii fi qabsaa'aan hangafichaa Nohoo Mohaammad Goobanaa du'aan boqochuun isaa yeroo dhageenye gadda guddaatu nutti dhaga'ame kan jedhee ibsi Abaa'oo kun Jaalnoo Mohaammad Goobanaa qabsoo bilisummaa Oromoo Abaa'oon tokkoon keessatti qooda seenaatiin darbanne booda qabu ta'uu ifa godhe. Jaalnoon bara 1948 baha Oromiyaa abbaa isaa Mohaammad Goobanaa fi haadha isaa Aadde Faatimaa Adamuwaa kan dhalate yoo ta'u ijoollummaa isaanii sirba kan eegale ta'uu bifa godhaa ibsi Abaa'oo kun. Sababa wallee afaan Oromoo sirbuu fi bara darbii kan magaalaa